Sini bana gastirati dubbanna hundi keessaniyyuu doktor hundi keessa warra jala jirtan kotta yalla wa alaikum assalam me aman jireenya kamii haalli jireenya kamii matti daqiiqa me eshi aman kuno daqiiqa mega sigene beta daqiiqa shanti me jireenya dabarsite akkaataa ijoollee keetis waa hundayyuu dubban Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share godi gemi ki yaoli lakini jala share goda kuma kuna nalgunga ba sheri ay mulladdu aman as mullad namuli sa ko rasul sallallahu alaihi wasallam to kira tiru bata akam jetta naga yertu bako jetta naga ni ke kawaja bijara ra sinada ko sinin jecha duradurso rabbi guya rati buga alhamdulillah janna kita sudah dimma kana biya to kataro da dan dimma biya kana ra social media mulura taya aso mi kamera mulura taya aso len per amma to yeren tere rabbi akabete ka yere na eriya ka jadi mulura baate gabbate kadachun agam hamile insagol patu inu wata ide ya umkar ana nagar gari jadu miti nanni gemi ta batu saati wala rafsitana agam nitanya ka wala rafsitani hamile walcha tanne beta yele alamotu isi mulura bae wanta ka dumbade hamile gabbaye wanta ka dala gaddu ingkaban nami yu na rafsen Facebook arratti TikTok arratti ofra de sunando silan aka namari ti kabajay sinati ke netakana kabajay na kabaju bande ilman di yagudisu nama number baji oma una bira number baji TikTok arratti ol baye kulla mulla chunanda rakon kabutur kabajay udda kabajay sinake nisangaru kabajay nama rafsu miti nama malsi de sunan indan de ne chuwar wade wal bagalati ad jirena ne karadura kesi ture malaka jabalille askes jira malaka nille nagargare jira mubarak nille nagargare jira umman oromo ballala nagargare ne jira ni alhamdulillah galato mani galata gudda na bra kaban hata yo ammo diyu galata sani san anni mallai ni san nakken suna ko mubarak sinin jede wanne gara mubarak bi asli din naga birri ethiopia milena takam kuma di balamatur milena takam kuma di balama kana kesa anni wanne ni timbite makina milena takam kuma di badag birri bi yatana kuma di basadi vi di demishan wanne makina kana bay mubaraki wali marianne asli fi ana bagri da jarti di adenne malaka ne oballe sine borille fuldura nama da baju ke nawan nolle fayidu rahane makina kana di achibat gaba nuti makina kana di tanne irra egale akawan bilena nagura metti sa ummanni ki ka oromo da rokana motu warra ko sanke sa bayti de dugan nagargara ni jira gargar sini manamati goda musla na goda mejir hada yo motu yu basin ambas manne ke sagal yo enin gargar se ana jalan ada baban orrun kabon orrun ada babba dia bi tan jirate kan ko tan inka bu ye chor bade mana kira beri kuma buri di iba fur kabal ijolle ta na wambarsi guyat wanna basuko galina makina rar ga duyo bi ki yawo fa le guyat beri kumar ga kuma sanke sa beri di basadi fa na fa guya gari amoti yo bi ki yaga bambani namati kenan karshi di bashan na galjan kana ke sa ma wanna nar ga dunju ruksa e kana rafura dan yende ture jirani gafa so mai karra makina ki yamma dalagu tinju ammotu wala kan kabuti be ka yetu barbade tera ko ke siru kan ammo ga bayle se tu hin barbadu kana fuldura nama nam rakatu male nama hindabot kale sagaba mujangun amri ta sufyan an bakasanture arda silanan le tade ilman dia kufati sang kufati ilmodi tungkul ilman mun sindi bayade yadu na aso lembar baru anna mallen kamu malaka len kamu biyel len kamu ammo tu talata wana kani nama ol dunia kamu alata na tora migun an wallahi gabay wan umman oromo nadar besu wallahi wanni mubarak babben accesan dalagade gawen mandi tikko wa walira na havantur hukubi kesutur ungana acces yu dalagade wa magina taka bitadunu kawatur wallahi bajaji sadika magina taka kawacias we gadalagade oso ilman tunade de oldemtu ufata takam bidabe o tekarsin kumni kudani gabbaso sinden suetu ammo tunami gabbaye wata tilmama sigen ufata kuma kudani bidat malin si bidat wata sinjel amile si chawai tur bade wal magalat
namni nafsi ke yoo mamballeesse yoo maallaka saniyu dongoraan waggaa tokko har'a qarshii maallayni sun 300 way harda yoo asitti ka deebistu taate waggaa tokko 4,400 dhayi herrega isaa 50 way fidiin agarsiisan injiru jechuudha osoo nyaadde fidee garaa nyaate wanni gara nyaate wanni mul'atu injiru jechuudha barbaade kanarraa kaafe ammootu an amma deebiillee argullee barbaada social media kanarratti jaartiin ol baate taraa dhibba tokko wallahi ramadaan irraa kaasee ilaa ammaa wayita siin boottuan guyyaa takka dhiiseen hin beeku rabbii jedhi nan saalfachiisin hiriyyaa kiyya kagaleessaayyuu akka keessa ba'u dhabe ilmaan tanaaf kadhadhee kadhattuu naan jedhanii jechi kun haga namatti ulfaatu abbaa rakkatee abbaa fuula namaa dhaabatetu beekaa jechuu barbaadeeti namni rakkatee fuula namaa dura hin dhaabanne tilmaama isaa beekuu dhabuu danda'a ulfaatina isaa beekuu dhabuu danda'a dhugaadha ammoo waan takka jira anaa kennitanii oromoo anaa rakkatu anaa ilmoo waliin rakkatu kana na gargaartanii ana ammoo nama narra rakkataa yoo arge haliimaa jira biyya tana keessa nama na rakkataa nama kalee lama hin qabnee jira nama akkanaa kana bira yoo ani dhaqee ka gargaaru ta'e maaliif kir jedhe ani wanni isin na dhaalchisu jirta sun akka ani nama biraa haa gargaaruuf na gargaartan malee akka ani maallaqa keessan bichaa nyaadhee ilmooti yaanti guddifadhuu miti ilmaan xiyyaa ilmaan oromootiif gaachana taate akka isaan bira dhaabatuuf ilmaan tana jala guddisaa jirtan jedhee dhaqee ilmaan kana bira dhaabatu yeroo an bira dhaabadhu ammootu akka waan qabuutti akka waan narraa hafteetitti maal haaltan an umrii xiyya tanaan kabajaa guddaa kana na kennitan haya har'a silaa gabbayyaa mubaarakii waliin barbareeti baddee waan fedhu godhadhee ilmaan xiyya tana guddifachuu hin danda'a rabbiin na kenne garuu wallahi akka fedhe haasa'uu hin danda'an akka fedhellee dubbachuu hin danda'an innaa yoo dandeettan anumaan isin hin jedhu amma malee rabbii isin uume yoo sodaattan dukkana qabri addatti galtusa yoo sodaattan maqaa kiyyallee nan leeggaasina rabbii yoo sodaattan intala tana gargaaraa biyya tana keessaa baasaa wallahi ani barbaadu wama takkaan barbaadu summa wallahi wama takkaan barbaadu ilmooti ayyoodu illee umaa asuman na awwaalan biyyi matana keessa na awwaalan anduullee umaa waatu na raabe jedhee akka dirraachiisutti ilmooti taas keessatti ganamaa galgala miidiyaa irra baasanii miidiyaa fuuldura dhaabatu tanaafi haadha mana xiyyaata sibiila keessa dhaabattee ibidda jala dhaabattee akkana isin fuuldura dhaabattee isin kadhattu kan isin arrabsitan silaa isin irra arrabsaa irratti isin arrabsa akka an irratti isin arrabsine kabajaa oromootu na bira jira kabajaa guddaa natti kennitan wallahi kabajaa guddaa na kennitan wallahi mubatti naqee ofirraa dhorgaan nama natu aman Inna an fuuldura keessan dhaabachuun barbaada isima baasaa rabbii jedha an xiqqaarraa guddaarraa silaa har'aan jamaal kiyya silaa har'aan weellisaa wayii ta'e silaa har'aan sheeka wayii ta'e an sheeka hin beeku isiniin jedha an darasaa hin beeku isiniin jedha maaliif kana isiniin jedha darasaan kaleessaa sheekni kaleessaa kitaabni rabbi akka itti jedheen niimaa rabbi dhaqi ilaalii niimaa rabbi ofsi beeksisuuf dalage malee dandeettii ofii si garsiisuuf malee wallahi summa wallahi anatti miti silaa nama anarra guddaa ka ilmoo ha'u baay'eetu jira isaa kennuu danda'a rabbiin subhaanallah rabbi garuu ittiin beekaa mucayyoo tanarraallee mucaa kanarraallee na beekaa dandeettiitii yaa mucattiitu dhaqqabti ilmoota akkaa miti shangara qabattee deette ka jedhurra waan kana nu barsiisuuf rabbiin nutti kenne jedhee yaadaan ammootu waan kanaan rakkannee wayita isin fuuldura kabajaa nuu kennitan jennee isin fuulduraan baane wayita kabajaa nurraa mul'itanii haala mana xiyyaa ka silaa ganyaa narsii kabajamuu qabdi jechaa ganyaa biraa ganyaa arsiimi akkami arrabsitan ilmaan arsiimi ka arrabsaa jiru sun kaleessa kana arrabsaa jiru isaaniimi an arsiimi way aneen an sikkoo mandoomiyan inna yoo dandeettan isii waa godha an maallaqallee hin barbaadu amma kiinaallee hin barbaadu intala kulle ilmaan teessan wallahi hin barbaadu osoo lubbuuti yaanni guyyaa takka harda bakka mucaasanii mana kiyya jalatti suufiyaantu dhaabne suufiyaan irraan deebi'ee suufiyaan duu dhabe malee bilaal hin caala dhaabe gaafas lola san keessa jira gaafa bilaal mana kiyya jala lola san keessa jira ilmaan tiyya fooqisan gubbaa jira silaa balaan oolee tol bahe ani ilmoon tiyya bakka takka dhumne ashaangulliiti malee
Ashaan gulliitiin moo malee maal walii goon Oromoo ifaajeen anarra ifaajaan ilmoota ne wana raamuudha maaltu isin dhagaamasi. Ummata keenya kabajamoo namoonni kuma sadii dibishanan kuni gara Facebookiitiinis warri raawwataatan Jamaal kiyya dhiifama warri dhaggeeffataa jettan dhuftanii boostanii qofatu deemuu tun taane innammoo ijoollee qaba. Kuno jola dhagahuun biisiin beektu maaliin beektu ummata keenya mee sheer godhaa hundi keessanii kooppiilii sheer godhaati. Rabbuma jiraati istiraatiijii baasee kun bareeda walumaan istiraatiijii baafna amma inni konkolaataa hin barbaadu jedhee deengaddaa waan kanatti dubbateera addas deebisee qulfiinatti kennee jira. Waa tokko waadaa sirii seenaa akkuma rabbitti fuudhee haati miidiyaa irra teessee dhugaa wallaahi baay'een gaddee wallaahi warra abaaboonaa kennan yeroo haati laayivii kennaafi ana dhiisaati. Macarasha dubbii jechuudha ofirratti murteessa jechuudha. Yeroo keessatti yeroo waa kennan ilaa isiidha. Amaan. Kanaafi akkuma inni jedhe konkolaataa gurguriitii itti dabaliifiitii Jamaal kiyya qoyinaa obsi nama kuma 300 yoo as jira yoo danda'ame Jamaal gara TikTok gottu gara lamaan yaadan buunu gottu. TikTok gottu. Makiinaa gurguriitii jedhi. Dhageessanii gastii isin galcha. Makiinaa gurguriitii itti dabaliifiitii haadha jedhi ijoollee 4 biyya kana keessaa akka jarri naa baanu naa godhi. Yoo immoo hin danda'amne makiinaa gurgurii ummata Oromoo gaafadhu haadha qofa naa baasi ani ijoollee wajjin asitti duus rakkadhu saata achi geessee mana waajjira faranjootaatti rattee kuftee boosseeyyuu ijoollee si acha baafattu jedhe. Isin eegale egaa kana caalaa gaatuu maallaqicha lafa kaa'atee otoo maallaqicha lafa kaa'ee adda makiinaan bituu dhiisee jechuudha. Kun addaatu gurguramu jedhame sana caalaa baasa. Makiinaan birrii miiliyoona tokko 200 Itoophiyaa amma warra gurguruu danda'an ofii goote jechuudha. Amma inni dhanne hin tarrafe malee makiinichi inni dhanne jechuudha. Baga miti baga lafa kaa'e maallaqa baatee taa'e tokko maal jetta yaada keessan ilaala. Agargaaru kaawuntii of harkaa qabnaa isinii dubbata akkuma kan koronaa isinitti jechuudha. Akkasii akkaawuntii san isinii maxxansina waan dandeessan gargaara warri immoo biyya faranjii jirtan nama waan dandeessan walitti qabaa mataa walitti qabadhaati. Doolaara 500 ta'u 600 ta'u walitti nama 5 nama 6 taati hagas jedha ummata gammachiisa nus ummata irratti finne kunooti maallaqa hagas walitti qabneera jennee isin beeksifna guyyaa hadhaati kaasee dalagaan kiyya akka Itoophiyaatti sa'aatii tokko kaasee haga sa'aatii 4tti yookiin yoo danda'e mana nufa yoo hin dandeenye mana koo taa'ee obboleettii keenya gastii galchee gargaarsa keenyatti humnaa amma immoo deemaatii nama mana banatee jiruun kottaa aktiivistii hundaan kottaa jedha nu waama gastii nama 5 tokko 6 tokko galchee al tokkotti yaada fuune. Obaaf tufee igirrisee jalli naddaata oliin urgaa wala bummaana